Bu'uura abdii boruu markaza koo yaada galee jiruu na jiilte qalbii koo. Bu'uura abdii boruu markaza koo yaada galee jiruu na jiilte qalbii koo Qur'aanaan gammadaa keessi qalbii tiyyaa markaza koo kunuunsaa lubbuu tiyyaa barsiiftee asiin nu geesse Qur'aana Rabbii dagaagiitii guddadhu markaza Ubayyi ibnu Ka'abii dagaagiitii nuuf guddadhu markaza Ubayyi ibnu Ka'abii. Bu'uura abdii boruu markaza koo yaada galee jiruu na jiifte qalbii koo Qur'aanaan gammadaa keessi qalbii tiyyaa markaza koo kunuunsaa lubbuu tiyyaa barsiiftee asiin nu geesse Qur'aana Rabbii dagaagiitii guddadhu markaza Ubayyi ibnu Ka'abii dagaagiitii nuuf guddadhu markaza Ubayyi ibnu Ka'abii. Bismillaahiin ja'a dubbii tiyyaa furtuu maqaan Rabbii dhiifnaan huleen bahiin jirtu hojjettee taa'abdee waan feete agartuus atuun hin deebi'aaf silaa garaa murtuu Rahmaan Rahiim qabnaa waan feene mudannuus isa kan dirmatu dirmachuun Rabbirraa daddaftee haa dhuftu laaffisi yaa Rahmaan tun si biran kuttu laaffisi yaa Rahmaan tun si biran kuttu bu'uura abdii boruu markaza koo yaada galee jiruu na jiifte qalbii koo Qur'aanaan gammadaa keessi qalbii tiyyaa markaza koo kunuunsaa lubbuu tiyyaa barsiiftee asiin nu geesse Qur'aana Rabbii dagaagiitii guddadhu markaza Ubayyi ibnu Ka'abii dagaagiitii nuuf guddadhu markaza Ubayyi ibnu Ka'abii. Bu'uura abdii boruu markaza koo yaada galee jiruu na jiifte qalbii koo Qur'aanaan gammadaa keessi qalbii tiyyaa markaza koo kunuunsaa lubbuu tiyyaa barsiiftee asiin nu geesse Qur'aana Rabbii dagaagiitii guddadhu markaza Ubayyi ibnu Ka'abii dagaagiitii nuuf guddadhu markaza Ubayyi ibnu Ka'abii. Congratulations baga gammaddanii anis numaan jira isinii wajjini. Guyyaa eebba arraa bagatti geeysanii laffaatii dheeraadhaaf laffa'aa turtanii nu hundi gammannee isinii wajjiini gammadaa gammachuu ustaazaa wajjiini silaahuu gammaddan gammachuun teeysanii mabruuk alfa mabruuk alla waa toltanii mabruuk alfa mabruuk alla waa toltanii bu'uura abdii boruu markaza koo yaada galee jiruu na jiifte qalbii koo Qur'aanaan gammadaa keessi qalbii tiyyaa markaza koo kunuunsaa lubbuu tiyyaa barsiiftee asiin nu geesse Qur'aana Rabbii dagaagiitii guddadhu markaza Ubayyi ibnu Ka'abii dagaagiitii nuuf guddadhu markaza Ubayyi ibnu Ka'abii. Ustaaza qabaachuun waa hundaafuu carraa Ustaazni gaariin kennaa bar Rabbirraa haala gaarii qaba bareedaa haalarraa obsumaan barsiisaa gahee guyyaa arraa garirraa bahaniis obsumaan sabbaraa useetuma taa'ee qur'aana khaaliqa afaanitti guuraa barbarsiisaa jechuun akka haadha abbaa namayyuutu baraa yoonii fi aarsitees dafeeti fixata waa oliin kaayyatu hamtuu tanteetirraa. Yaa ustaaza gaarii haalli ati qabdu na roraase gara. Yaa ustaaza gaarii haalli ati qabdu na roraase gara. Maasha Allah sirraa. Bu'uura abdii boruu markaza koo yaada galee jiruu na jiifte qalbii koo Qur'aanaan gammadaa keessi qalbii tiyyaa markaza koo kunuunsaa lubbuu tiyyaa barsiiftee asiin nu geesse Qur'aana Rabbii dagaagiitii guddadhu markaza Ubayyi ibnu Ka'abii dagaagiitii nuuf guddadhu markaza Ubayyi ibnu Ka'abii. Ustaaz Kadiir Ahmad teeti laffaatiin siif haa galchu Rabbiin ajrii jannataanii rahmata isaa caalaa waa hunda akkaanii qur'aana khaaliqaa kunoo barsiiftanii. Gara keetti caalaate quraanni, barataa barsiiftaa duniyaa dhiiftanii, arra waa milkooyte jecha khaaliqaatiin. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Bu'uura abdii boruu markaza koo, yaada galee jiruu jibte qalbii koo, quraana gammadaa keeysi qalbii xiyyaa, markaza koo kunuunsaa lubbuu xiyyaa, barsiiftee asii nu geeyse quraana rabbii, dagaagiitii guddadhu markaza Ubayyii ibnu Kacbiya, dagaagiitii nu guddadhu markaza Ubayyii ibnu Kacbii.